العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa، موت العالم، duuti gartee aalimaa، du'a gartee aalamaati. Ustaaza kennaa mee dura awwala marraa jazaa jannataa Rabbi isaanii haa kafalu. Ifaajee isaanii Rabbi irraa haa jaalatu. Ifaajee isaanii Rabbi irraa haa jaalatu. Caalaan namaa nama gartanii Rabbi umrii isaan isa kaayee namni irraa fayyadame jedhanii kuma kenna jamaan kenna dubbatanii jiran. Sheekh Yusuf Hajaa Sheekh Adam Tuulaa, sheekni kennaa sheekul mashaayik, sheeka nama maraatti. Akkuma jamaan kenna jedhan, isaan bira dhufuu hedduu dhaquu hedduu hawwinee jirra. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Akkanuma taaziillee gartanii biyyitteen waan fagoo taateef dhaquu dadhabne. Ulamaa'ii kennaa manguddootarraa, ulamaa'ii biyya saniitirraa, xullaaba biyya saniitirraa, warra isaaniitirraa, ilmaan isaaniitirraa, warra biyya san jiru maraa gartanii duukan barakaa jabaa isaanii haa taatu. Sabrii guddaa Rabbi isaanii haa kennu. Sabran jabee Rabbi isaanii haa kennu. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب jedha Rabbiin kenna سبحانه وتعالى. Duuti gartee isaanii du'ateen namarra gartanii taaziyaa gartanii taaziyateen namarra jechuudha. Gartanii warri isaanii bichaa miti. Rabbi isaanii jannata Rabbi haa kennu. Numara Rabbi maajuurii Rabbi haa taasisu. Sabran jamiilii Rabbi nu haa kennu. Ulamaa'ii kenna kaasiitii fi qachiillee eegartanii Rabbi umrii Rabbi nu haa kaa'u. Ammallee ulamaa'ii kenna hedduu hafe. Ulamaa'ii kenna Rabbi umrii nu haa kaa'u. Rabbi umrii nu haa kaa'u. Nuti gartanii akkuma Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمن في تراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد، إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد إلى الحمى والسهر. Madaan gartanii ummata keenya kabahaatu ite madaa gartanii nutu ite jechuudha. Madaan sun gartanii rifaatuun gartanii ummata keenya ka Harar, ulamaa'ii keenya ka Harar, xullaaba keenya ka Harar ka tuyxe sun numaraatu ite jechuudha. Gartanii nu humna takka wanni isaan tuqe nu tuqe jechuudha. Gartanii numaraafuu sabrii gaarii Rabbi nu haa kennu. Sabrii gaarii Rabbi nu haa kennu. Sabrii gaarii Rabbi nu haa kennu. Asumaa gartanii salaamtaa isin jenna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.